Oromoota sababa walitti bu'insa daangaatiin naannoo sumaalee irraa buqqa'anii magaalaa mattuu qubataniif hawaasni magaalaa mattuuf bulchiinsi magaalaa mana gandaa fi meeshaalee adda addaa gumaachanii fi jiru. Namoonni deeggarsi taasifameefis akka of dandeenyuuf kan nu gargaarudha jedhan. Maallaqaas nu godhamaa ture. Nyaannis waan akka zayitaa waan akka sukkaaraa waan hundi nu godhamaa ture. Amma erga dhufne rakkoo wayii arginu hin beeknu. Itti gaafatamaa waajjira kantiibaa magaalaa mattuu obbo Shariif Shifaa hanga yeroo malee hawaasa waliin ta'uun mana jireenyaa ijaarree fi kennuuf hojjechaa jirraa jedhan. Akka bulchiinsa magaalaa mattuutti dhufanii kan jiran abbaa warraa ja'aa fi maatii kan of biraa qabanu nama sagalii yeroo dheeraadhaaf deeggaramutu hin taane siistamanni ittiin hojii itti uummachuullee danda'u. Karoora bal'aasaa qabna jechuudha. Akka mana kiraadhaan jirrii rakkannetti magaalaa kanatti qaala'insa yeroo amma akka jirre dandamatanutti manni kun carraa kanaan jaraaf yeroodhaaf kenname hirmaannaa qeerrootii fi jiraatota magaalaatiin abbootii qabeenyaatiin immoo koree amantaa adda addaatiin immoo hirmaannaa birmannaa uummati godheen immoo gaheen akka bulchiisa magaalaatiin bahuudhaa qabnu lafti qophaa'etu jira hirmaannaa uummataatiin immoo mana kan jaraaf hojjetamu. Gabaasni kan Lijaalem Abarraati.